Tole hordoftoota kabajamtoota hordoftoota keenya kun qophii qoraasuma seeraati qopheessan leencoo asan. Har'a egaa yeroo muraasaaf daqiiqaa muraasaaf jechuudha. Dhimma waliigaltee hojii mirgaa fi dirqama hojjetaa fi hojjechiisaa bu'uura labsii hojjetaa fi hojjechiisaa lakkoofsa 1156 muraa 2011tiin waliin ilaallaa jechuudha. Keessattuu dhimmi kun dhimma baay'ee akkaan barbaachisu hojjetaa fi hojjechiisan hariiroo qaban keessatti mirgaa fi dirqama akkamii qabu, hojjetaan mirga akkamii qaba, dirqama akkamii qaba, hojjechiisanis akkasuma mirgaa fi dirqama akkamii qaba, waliigalteen hojii qabiyyee akkamii qabaachuu qaba, qabiyyeen waliigaltee gidduu isaanitti jiru maal hammachuu qaba, wantoota akkamii kan hammatudha kan jedhu egaa bifa gabaabaadhaan waliin ilaallaa jechuudha. Egaa waliigalteen hojii haala raawwii hojii fi mirgaa fi dirqama gamaa gamana kan hojjechiisaa fi hojjetaallee jechuudha. Mirgaa fi dirqama gamaa gamana kan hammatu walta'iinsa hojjetaa fi hojjechiisaa gidduutti taasifamuudha jedheeti seerri hiikoo kenneera jechuudha. Egaa waliigaltee hojii keessatti hojjetaan hojii hojjechuuf jechuudha. Kaayyoo adda biraan qabu. Hojii itti qacarame sana hojjechuudhaaf jechuudha kaayyoon isaa hojjetaan. Hojjechiisan ammoo egaa kanfaltii kafaluuf waliigaluu jechuudha. Kaffaltiin sun egaa kaffaltii mindaa ta'uu danda'a, kan faayidaa iddoodhaa ta'uu danda'a, allowaansii durgoon akkasumallee immoo kan overtime ta'uu danda'a jechuudha. So haala kanaan kan hiikoon kennameefii jechuudha. Waliigaltee hojii mirgaa fi dirqama hojjetaa fi hojjechiisaa gaafa jennu. As keessatti egaa qabiyyeen waliigaltee hojii tokko maal qabachuu qaba? Waliigalteen hojjechiisaadhaa fi hojjetaa gidduutti raawwatamu maal hammatuu qaba of keessatti kan jedhu tokko irratti egaa kan yerooti. Kan itti aanu immoo iddoo hojiidha. Eessatti hojjetaa? Eessattidha kan hojjetaan suni hojii irratti qacarame kana raawwatu. Waa'ee mindaa, haala shallaggii fi kaffaltii. Mindaanis achi keessatti ibsamuu qaba jechuudha. Hammamiidha mindaan sun? Yoom kaffalama? Haala kamiin kaffalama? Hammamiif tura? Haala ifa ta'een egaa teessifamuu qaba jechuudha barreeffamaan. Waliigalteen hojii haala addaan seeran yoo ibsame malee bifa foormii addaatiin taasisuun dirqama miti jechuudha. Seeran
foormiin addaa akka isa barbaachisu yoo ibsameen ala foormii addaatiin taasisuun dirqama miti jechuudha. Egaa waliigalteen hojii barreeffamaan ala raawwatamu afaaniin yookaan gochaan kondaakti ta'uu danda'a jechuudha. Barreeffamaan alallee afaaniin waliigaluu ni danda'u jechuudha. Gochaanis afaaniinis barreeffamaanis ta'uu danda'a. Egaa hojjetaa fi hojjechiisan waliigalteen hojii barreeffamaan kan hin raawwatamne yoo ta'e hojjechiisan haalota kanneen qabu seerri dirqama kaa'aa jechuudha. Yoo afaaniin waliigalan osoo qabiyyee isaa kontentii isaa hin jijjiirre dheedhiidhuma irratti waliigalan sana barreeffamatti jijjiiree guyyoota 15 keessatti hojjechiisan hojjetaadhaaf kennuudhaaf dirqama seeraa qabaa jechuudha. Kunis egaa maaliif ta'e yoo jenne hojjetaan hariiroo hojii keessatti mirgaa fi dirqama isaa sirriitti akka hubatu amma afaaniin yoo ta'e dagatamuu danda'a. Mirga isaa san akka hin kabachiifanne dhiibbaa irratti uumuu danda'a jechuudha. So dhiibbaa akka irratti geessisuun irra hin jiraanneef gara barreeffamatti jijjiiruu qaba, haala hubatuu danda'u gargaaruuf akkasumas falmiin yoo ka'e dhimma falmiif sababa ta'e salphatti hubachiisuun qaama dhimmi ilaalu jechuudha. Qaama falmii sana furuudhaaf seeraan aangeeffame hubachiisuudhaaf salphatti hubachiisuun akka danda'amuuf tilmaama keessa galchuun fala seeraan kaa'ameedha. So falmii wayii yoo ka'e afaan yoo ta'e dagachuu danda'anii jechuudha. Gareen lachuu irratti walii galuu dhabuu danda'u waan ta'eef garuu inni afaaniin dura ta'e sun guyyaa 15 keessatti barreeffamatti jijjiiramee hojjetaadhaaf gaafa hojjechiisan kennu faayidaa kana qaba jechuudha. Faayidaan isaa inni bu'uura egaa mirga hojjechiisaa kabachiisuufi. Akkasumallee immoo falmii yoo gidduu isaanitti kan ka'u ta'ellee qaama falmii akka furuuf akka hiikuuf seeraan aangeeffame sana mala salphaa ta'een hubachiisuun akka irra jiraatuuf yookaan akka danda'amuuf gara barreeffamatti barreeffamaan ta'uun isaa dirqama akka ta'u seerichi kaa'eera jechuudha. Egaa wanni as keessatti hubachuu qabnu afaaniin yoo walii galan guyyaa 15 keessatti gaafa gara barreeffamatti waan afaaniin irratti walii galan sana barreeffama keessa kaa'uu qaba jechuudha. Kaa'uu qaba malee irraa hambisuu yookaan itti eda'uu hin danda'u jechuudha. Kana hubachuun egaa dirqama jechuudha. Turtii yeroo waliigaltee ilaallu turtii yeroo waliigaltee hojjetaa fi hojjechiisaa bu'uura labsii lakkoofsa 1156 muraa 2011 kanaan turtiin yeroo isaa haala kamiin ilaalama? Gosa sadiitti qoonnee ilaaluu dandeenya jechuudha. Turtii yeroo waliigaltee hojjetaa fi hojjechiisaadha. Battala gurguddoo sadiitti hirree ilaaluu dandeenya jechuudha. Tokko egaa waliigaltee yeroon hin murtoofne. Kan yeroon hin murtoofne jechuudha. Waggaa tokko, waggaa lama, ji'a tokko, ji'a sadii kan hin jedhamne kan yeroodhaan hin murtoofne. Kan yeroodhaan hin murtoofne. Akka qajeeltotti egaa waliigalteen hojii hundinuu kan yeroo hin murtoofneef raawwatame ta'ee lakkaa'ama jechuudha. Qajeeltoon bu'uuraa principaliin isaa jechuudha. Period of limitation hin qabu. Malee waliigalteen yeroo sababeeffachuun addaan kan hin citne ta'uu isaa agarsiisa jechuudha. Garuu immoo exceptionally kaawwata haala addaatiin egaa seerri kanneen kaa'ee jira jechuudha. Labsiin kunillee kanneen kaa'ee jira jechuudha. Yeroodhaan akka ta'uun isaanirra jiraatu yookaan ammoo yeroodhaanis kanneen daangeffaman jedhee kan labsiin kun kaa'ee jira jennee fudhachuu dandeenya. Akka principalitti garuu akka qajeeltoo bu'uuratti waliigalteen hojjetaa fi hojjechiisaa gidduutti ta'u turtii yerootiin hin daangeffamu jechuudha. Haala addaa labsii kanaan teechifameen alatti. Lammata egaa waliigaltee yeroo murtaa'ee haala addaa sanaan kan amma deemaa jirre jechuudha. Waliigaltee hojii yeroo murtaa'ee yeroon turtii hojjechiisaa fi hojjetaan akka waliin turaniif hojjetaan egaa hojjetaan hojii hojjetaa hojjechiisan immoo wanta hojii hojjetameef sanaaf ammoo
maallaqa kaffala. Hamma yoomiif hojjetaan hojii sana hojjechiisaaf hojjetaa. Hojjechiisan immoo hamma yoomitti qarshii yookaan maallaqa kana kaffalaa fi wantoota jedhan kana kan hammateedha jechuudha. Egaa hojjetaan sababoota akka hayyamaa, dhibee yookaan sababoota kan birootiif yeroof hojiirraa yoo hafe bakka buusuuf hojjechiisan hojjetaa yeroo muraasaaf qacaruu danda'a jedheeti labsiin hojjetaa fi hojjechiisaa keewwata 10 muraa tokko baajalatti kaa'ee jira jechuudha. Yeroodhaaf. Fakkeenyaaf hojjetaan dhaabbiidhaan qacaramee jiru tokko sababoota amma kaa'aman kana hayyama waggaa ta'uu danda'a. Hayyama da'umsaa ta'uu danda'a. Dhibeedhaa ta'uu danda'a. Sababoota birootiin yeroof hojiirraa yoo hafe isa kana bakka buusee hojjechiisan hojjetaa yeroo waliigaltee yeroo murtaa'een qacaruu akka danda'u. Hojjetaan hojjechiisaa waliin waliigaltee hojii yeroo hin murtoofnee qabu. Tasa hojii irraa adda yoo bahe hojjechiisan yeroof hojjetaa waliigaltee yeroo murtaa'een qacarachuu akka danda'ullee kaa'ameera jechuudha. Haala addaatiin kanneen duraan yeroo hin daangofneef qacaramuun irra jiraata jennee kenne sana. Haalli biraa hojjechiisan hojjetaa waliigaltee yeroo murtaa'eef akka waliigalu hayyamu qacarrii yommuu caasan jaarmaya hojjechiisaa qoratamu taasifamuudha jechuudha. Yeroo caasan qoratamu caasaa isaa keessatti amala hojii isaa sanirraa kan ka'e haalli qacarrii isaa kan yeroo murtaa'eeti jedhamee yeroo teessifamu keessatti ta'uu danda'a jechuudha. Hojjechiisan caasaa jaarmayaa isaa qorachiisuu irraa jalqabee haga guutummatti hojiirra oolchu gidduu turtii jiraniif hojjetaa waliigaltee yeroo murtaa'eef qacaruuf aangeeffamee jira jechuudha. Kuni kan ta'uuf bu'uura keewwata 10 muraa tokko haa yookiin iitiin egaa hojjechiisan hojjetaa yommuu qacaru qacarrichi guyyaa 45 caaluu hin qabu jechuudha. Keessattuu kan yeroo murtaa'e kuni guyyaa 45 fi sanaa gadi jechuudha. Caaluu hin qabu yoo jedhu egaa guyyaa 45 fi sanaa gadi jechuudha. Sanaa ol caaluu hin qabu jedhameeti kan kaa'ame waan ta'eef haala saniin egaa hojjeta dhaabbileen dhuunfaadha. Hojii isaanii irratti hojjechiisaa qaxaranii hojjetaa qacaranii hojjechiisan akkasumallee immoo biiroleen hawaasummaadha dhimmoota kana hubachuutu irra jiraata jechuudha. Wal dhabdiin yogguu gidduutti uumamu haala kamiin furmaata argachuun akka isaanirra jiraatullee dhimmoota kanaan egaa kan furmaanni kennamu waan ta'eef labsii kana bu'uura kanaan ilaaluun dirqama waan ta'eef egaa dabalataan egaa haala kanaan hojjetaa jechuudha hojjetaa sana. Seerri daangesseera jechuudha isa kanallee. Egaa dhimmi kun kan amma ilaalaa jirru keessattuu labsii lakkoofsa 1156 muraa 2011 labsii hojjetaa fi hojjechiisaa jennee dhimmoota bu'uura keessattuu waliigaltee hojjetaa fi hojjechiisaa keessatti mirgaa fi dirqama hojjetaa fi hojjechiisaa kan ilaalaa jirrudha. Kun qophii qoraasuma seerati qopheessan Leencoo Hasanii. Namoonni dhageeffataa jirtan galatooma ulfaadhaa. Sheer godhaa yaada keessanillee hiriyoota keessan bira akka ga'u komantiis godhaa sheeris godhaati. Namoonni egaa akka irraa hubatan yeroo muraasa fi egaa haala kanaan kan laallu. Kanaaf egaa dhaabbanni hojjechiisaa balleessaa hin qabu. Waliigalteen seeran ala addaan hin citne jechuudhaan haalli itti mormuu danda'u ulaagaalee kana yoo guute guyyaa 45 fi sanii gadiif yookaan qacaru ta'e waliigaltee yeroo murtaa'eef qacarame ta'uu isaa ibsee gaafa yeroon kaa'ee jira jechuudha. Haala saniin laaluun dirqama ta'aa jechumaa fi egaa hojii murtaa'eefoo hojimtuuyyuu immoo hojii murtaa'e yoo ta'e hojii siizinaal ta'an hojii shankora agadaa muruufaa yoo ta'e hojii midhaan haamuufaa yoo ta'e hojiilee siizin ta'anii hojjetan kana yeroo irratti hundaa'an kana yoo ta'e egaa haalotni keewwata 10
jalatti ibsaman hedduun isaanii kanneen hojjechiisan hojjetaa hojii murtaa'eef qacaree hojjechiisu dandeessisanidha jechuudha. Haalotni kunniinis egaa haalota akkam jennee yoo ilaallu hojii murtaa'e tokko hojjechiisuuf kan akka malaalaa turre shankoora fa'aa maal fa'aa hojii murtaa'aa wayii baay'ina hojii uumamee hir'isuudhaaf hojii waqtii murtaa'e keessa dhufuu fi kanneen fakkaatan tarreeffamanii jiru jechuudha. Kanaan ala egaa seeraan hin hayyamamne jechuudha. Haalota kanaan ala hojjechiisan hojjetaa yeroo murtaa'eef qacaruu hin danda'u jedha. Kanaan ala qacaree yoo argamellee seera maleessaa jechuudha. Seera qabeessa miti. Seeraan ala ta'a jechuudha. Haa ta'u malee egaa hojjechiisan tokko dhimmoota kanneen irratti yeroo meeqaf irra deddeebiin hojjetaa qacaruu akka danda'u labsichi hin murteessine jechuudha. Yeroo meeqaf akka ta'e irra deddeebiin isaa repetiishiniin isaa yeroo meeqaf akka ta'e hin ibsamne jechuudhaan kaa'e egaa. Ulaagaalee kanneeniin wal qabatee rakkoo ta'uu kan danda'u egaa fakkeenyaaf hojiin tokko waqtii murtaa'e qofa hojjetama jedhamee labsicha keewwata 10 jalatti kufuudhaaf yeroo hammamiif turuu qaba yookaan ammoo kan addaan citu yeroo gabaabaaf qofa yoo ta'e akkamitti ilaalama kan jedhu egaa dhimmoota ammallee falmii qabanii fi furmaata hin argatinidha jechuudha labsii kana keessatti illee. Bu'uuruma kan isa 377 saniin inni kunillee egaa dhimmoota falmii qaban of keessaa qaba jechuudha. Turtii yeroo waliigaltee irratti falmiin kan ka'u yoo ta'ee fi hojjechiisa sababa isaa kana wajjin ibsuun irra jiraataa dirqama kana egaa gara hojjechiisatti duufi seera jedha seerri egaa gara hojjechiisatti akka duufu yookaan ammoo dirqama hubachiisu burden of provii egaa garasitti kaa'ee kan jiru ta'uu isaa hubachuun barbaachisaadha. Egaa hojjechiisan hojii hojjetaan tokko hojjetuuf hojjetaan hojii hojjetaa dhimma biraan qabu hojjechiisan immoo maallaqa kafalaaf waan ta'eef haalota kanaan mirga fi dirqama gama lamaan hin jiru hubachuun qacaraanis egaa qacaramaa sanaaf mirga isaa eegee kabajee faayidaa isaa eegsisuudhaaf hojjetaan illeen ammoo faayidaa hojii biiricha yookaan dhaabbata isa qacaree sana dirqama isaa bahuudhaaf seerri dirqamoota akkanaa kana kaa'ee qacarrii yeroo yaalii yoo as keessatti hammamii fi sababni qacarriin yeroo yaalii barbaachiseef egaa hojjetaa fi hojjechiisan yeroo kana keessatti waliif ta'uu isaanii adda akka baafataniif amala isaanii akka wal baran dhuguma namni kun hojjechiisan kuni namooma qaba naatoo qaba haqa namaa eegaa akkasumallee immoo hojjetaan sunillee ogummaa qaba naamusa qaba jechuudhaan egaa yeroo itti qormaata yeroo itti wal fayyadaa jechuudha. Keessattuu amma dhaabbileen baay'een yeroo kana luus godhu jechuudha. Yeroo kana sirnaan hin madaalan hojjetaa yeroo kana keessatti sirnaan faana hin bu'an naamusa isaa faana hin bu'an naamusa isaa faana hin bu'an jechuudha. Bu'a qabeessummaa effectiveness future irratti hojii irratti qacaruuf deeman kana irratti amanuu bal'ata guddaa galatoomi ulfaadhu I think yeroo dheeraa dura yuunivarsiitii tokko keessa waliin turre wal beekna amma naannawa shaggar akka jirtus odeeffannoo qaba. Khalid Abdullah Ali ulfaadhu my brother from Australia or Canada. Thank you very much. Ulfaadhu atisi dhageeffachuun keessan caqasuun keessan value qaba jechuudha. Miidiyaan tuni gara fuulduratti illee guddattee egaa miidiyaa haqa ummata keenyaa karaa seeratiin mirga namni seera beekuun akka irra jiraatu sababa seera wallaaleef mirgi isaa keessanii gumaachi isin godhaa jirtan gumaacha guddaadha jechuudha. Namni keenya keessattuu sababa adda addaatiin seerarraa fagoo jira jechuudha. Duuda galee jira seerarraa. Seerarraa duuda galee jira. So kana dirqamumaan ittuma hidhaa, ittuma lallabaa, ittuma qaayoo xiqqaate baatii 7 baatii 8 keessatti amma hubannoon gaariin uumamee jira. Namoonni sirnaan
naamusa aayaa isaanii eeggatanii akkaataa itti komentii jalatti gaafii isaanii gaafatan. Duraan amma yeroo jalqabaa sana akkanumaan nuti iyyitaa seera kan Itoophiyaa moo kan eenyu nutti himtaa seerri hin jiru nu dhiisi. Even dhaabbilee siyaasa adda addaatti nama maxxansuun ogeessa maxxansuun baay'ee ture. Amma wantoonni sun definitely anis obsa'e amma haalonni hunduu haalota bareedaa ta'aa jiru jechuudha amma. Namni fi seerri amma wal baraa dhufee jira jechuudha. Qophiin qoraasuma seeraa waan amantu keessa raawwii irratti rakkoon hedduu jiraachuu danda'a. I think hin beekan illeen. Anis biirokiraasii mootummaa kana keessa ture waan ta'eef. Hojii irratti ogeessi yookaan hoogganaan sababa adda addaa guuruun abbaa dhimmaa deddeebisuun waa fudhachuun ija keessa laaluun eeggachuun hin jiru jechaa hin jirru jechuudha. Waan sun jiruufiyyuu amma kan amma laalaa jirru fakkeenyaaf waliigaltee hojjetaaf hojjechiisaa keessatti hojjechiisan yeroo baay'ee akka garbatti hojjetaa ilaaluudhaan miidhaa hedduu irraan gahaa kan jiru waan irra ga'eef anis waan beekuuf muuxannoo hojii kiyya keessatti illee waan beekuuf waan kan hambisuudha jechuudha kan hojjennu namni hubachuu akka qabu jechuudha. Dhugaan isiniin jedha namootuma personal yookaan ordinary people osoo hin taaneyyuu namoonni nuti hooggansaa irra jiranillee yeroo baay'ee dhageeffatanii baay'ee kan walitti firoofne kan duraa wal hin beekne dhimma lafa magaalaatiin wal qabatee lafa baadiyyaatiin wal qabatee feedbackiin jiru duub deebiin jiru baay'ee bal'aadha jechuudha. Qaamni mootummaa hooggansa gandarraa qabee hanga naannootti hanga federaalaatti illee raawwii irratti eeyyeen rakkoon jiraachuu mala. Rakkoo raawwii irra jiru san ammoo waliin jechuudha. Namni mirga ofii yoo beeke dirqama ofii yoo beeke rakkoo raawwii irratti mudatu sana furuun hin danda'ama wanti hin danda'amne hin jiru. We can change the law or environment kamuu change godhuu dandeenya jijjiiruu dandeenya jechuudha. Cichoomina gaafata garuu irra deddeebii gaafata nuffuu dhabuu gaafata. Kanaaf amma karaa YouTube'itiinis karaa TikTok'itiinis karaa Facebook'itiinis karaa Telegram'itiinis illee yeroo kiyya devote godhee of kennee yeroo hojii mootummaa irratti yeroo immoo agartee silaa namni itti boqotu hawaasni koo yoo irraa fayyadamee agartu caalaa wanni si gammachiisu hin jiru jechuudha. Wanni si gammachiisu hin jiru waan ta'eef egaa haala kanaan kan itti seenneefillee dhugaa dubbachuudhaaf akkasuma namoonni hedduun kan qaama wal hin beekne kan qaama wal beeknu hujiidhaan social mediaadhaan hojjetamu kun keessattuu hujii agartee hujii jiruuf jireenyaaf fiiduu keessatti waa baay'ee qaba waan ta'eef yaadan deeggarsa adda addaatiin deeggarsa maateriyaalatiin namoonni bira dhaabbatanillee dhugaa dubbachuudhaaf namoonni ammatti maqaa isaanii kaasuu hin barbaanne hedduutu jira jechuudha. Namoonni qaaman hin beekne dhugaa dubbachuudhaaf amma egaa namoonni agartee humna qabanillee gara deeggarsatti harka isaanii babal'isuudhaaf dhufutti jiru jechuudha. Baraa jira jechuudha namni. Dhugaan isinitti himan hayyoota dhabneeti miti. Hayyoota diinagdee dhabneeti miti. Hayyoota hariiroo dhabneeti miti. Hayyoota xiinsammuu dhabneeti miti. Hayyoota injiinaringii dhabneeti miti. Garuu akkaataan ittiin wanti ittiin ammoo beekumsa keenya kan hawaasa biraan geennu ulfaataadha. Ufi kiyya ofirratti argeeraan bilbila tokkoon baay'ee ulfaataadha. Baay'ee ulfaataadha waan ta'eef kanatu ogeeyyii ikonomistiidha. Arkiteektota, dizaayineroota, gorsitoota diinagdee, ogeeyyota ogummaa baankiitiin muuxannoo waggaa dheeraa qaban, qusannoodhaan waggaa dheeraa qaban. Hawaasni keenya baay'ee amma digital meediyaan kun fayyadee jira jechuudha. Bilbiloonni nuti gatii salphaadhaan bitaman hawaasni keenya hawaasni baadiyyaallee amma haalli inni itti raadiyoo caqafachuu hin dandeenye TV hin agarre baay'eetu jira jechuudha. Infraastiraakcharii waan hin jirre garuu bilbilootuma sasalphoodhaan gaafa ijoolleen isaanii dhageessi argannaa lafa magaalaa irratti hojii guyyaa goonu keessatti waliigalteedhaan wal qabatee waliigaltee bittaa manaa bittaa konkolaataadhaa barreeffamaan ta'uu qaba jedhee dhimmoota seerri dirqisiise kana keessatti bakka bu'ummaadhaan wal qabatee maaf dursa bar waa'een bakka bu'ummaa yoo ka'u ani nama tokko bakka bu'ummaa isaaf kennuuf maaf na barbaachise waa'ee foon osoo ofii jiru maaf na barbaachise
okay dirqama yoo ta'e hiriyoonni keenya amma kan foreigners biyya alaa keessa jiran biyya keessa illee ta'e daldala adda addaa keessa jiran magaalota adda addaa keessa qabeenya qaban gaafa ofii isaaniitii personally manage gochuun hin danda'amne jechuudha yoo ofii manage gochuu dadhaban nam itti amanan nam ogummaa qabu maalummaa qabeenya sanii beeku gaafa bakka buustu afaanin osoo hin taane barreeffamaan jechuudha. Namoonni numti bakka bu'an sunoo dirqama akkamii qabu calum jedhee fakkeenyaaf Mr. Xin tokko Mr. Bean mana maqaama sadaffaadhaaf jedhee yoo kenne maallaqni galii sanirraa argamu kiisa bakka bu'aa sanitti hafaa no that is wrong. Kallattiidhaan abbaa qabeenyaa bakka buufataa sana bira gahuu qabaa jechuudha. Yeroo baay'ee walitti bu'iitiin achiin uumama waan ta'eef bitanii fa'aa osoo maqaa naanneeffatiin bakka bu'ummaa guutuu fudhatanii taa'uun waliigaltee mandaraatiin so bakka bu'ummaan abbaa siin godhu jechuudha. Ofii asiin maallaqa baastee bitteerta abbaa siin godhu. Lamaan kee keessaa burguyyaa biraadhaa yoo inni tokko boqate dhaaltonni asii qabu. Abboot namoonni biraa immoo qaamni sadaffaan idaa yoo qabeenya sanirraa qabaatan so waliigalteen mandaraa fudhatamuun qabu jennee jirra kaaseera duratti. Ati yookaan ammoo namni bakka bu'ummaa kenne suni yookaan ammoo bakka buufataan suni yoo amma boqate seerri kan jedhu bakka bu'ummaan sun dhaabbateeraa jedha yeroo sanitti daqiiqaa sanitti sakandii sanitti. So maatiin kee sun illee dhabuuf deemu jechuudha qabeenya sana. Uf eeggannoo cimaa gochuun barbaachisaadha. Ijoollonni keenya kan biyya alaa jiran hoo maallaqa yeroo ammaa haala kamiin ergaa jiru. Maatii isaaniitiin qabeenya kana naaf bitaa yoo jedhan maatiin dhugama maqaa ijoollee saniitiin bitaa jiru. Keessi hedduun harka jira jechuudha. Wanni baay'ee garaa isin nyaata. Kanaaf itti cicci'anii qophii qoraasuma seeraa tanatti. Yoo xiqqaate nama 100 keessaa nama 2 yoo baraare anaaf waan guddaadha. Anaaf gumaacha guddaadha. Intalli gaafa manuma keessaa baasaniyyuu argeeran. Biyya galtee yoo isin jiruu fi eegaltu gaa'ela godhattee eegaltu manuma keessaa yoo baasanuu argeeran. Keezin akkasii na qunnameera. So gorsoota agartee ogeeyyonni bira daddarban dhokatanii jiran walii galtee bittaa fi gurgurtaa san keessatti bar namni mana bitu suni intala biyya alaa jirtu mucaa biyya alaa jiru saniif abaluu ilma kiyya kan ta'e yookaan fira kiyya kan ta'e ka biyya akkanaa jiraatuuf mana kana yookaan ammoo qabeenya kana faayidaa isaatiif bitaa jira jedhamee walii galtee keessa galchuun hin danda'ama jira. Biyyi kun immoo jireenya amma baay'ee rakkisaadha baay'ee ulfaataadha. Maatimatu wal gana. Maatimatu wal gowwoomsa, maatimatu wal boochisa, maatimatu wal saama. So of eeggannoo akkasii sanallee gochuun akka nurra jiraatuufi. Maallaqa hooyoo erginu. Karaa seera qabeessan keessattuu amma bara haalli jiru walitti dhiyoodha amma bilaakiin jedhamu kuni hawaalaadhaan jedhamu kunii fi kan mootummaadhaan walitti siqeenna qabu amma. Kanaan akka dirqamatti maan jiru. Seera waan ta'eef gorsa. Okay, abaluun mana naa bitette miliyoona 10 itti ergite maqaa ofiitiin bitate maallaqa sana ta'e hawaalaadhaan ergaa turte nama isa biraa seerri immoo qabeenyi tokko bu'uura seera hariiroo hawaasaa keewwata 11 95tiin maal jedha kan nama maqaan galmaa'ee jiruun saniiti jedhee tilmaama seerri. So lakki kiyya maqaa kiyyaan galmaa'ee kun walii galtee maqaa kiyyaan bite maqaa kiyyaan gabbaraa jira kana jechuudha kan dubbii ta'u. Maqaan kee achirra hin jiru waan ta'eef silaa carraan ati qabdu maallaqa isatti ergaa turte sana jechuudha seera qabeessa osoo ergite nagaya seera qabeessa yoo qabaatte manicha inni maqaa ofiitiin godheera si ganeera garuu maallaqa ittiin itti ergaa turte sana karaa seera qabeessa fi nagahee seera qabeessatiin yoo ergite sila maallaqa san deeffachuu dandeessaa jechuudha himachuu dandeessaa. Dhimmoota akkanaa kanaan keewwanni kun kana jedhaan mataa isin joorchisuuf miti. Dhimmoota gartee namni irraa fayyadamuu danda'u. Malaan. Barri kun jaarran kun keessattuu jaarran teknoolojii kun akkuma teknoolojiin faayidaa qabu akkuma bu'aa qabu mala adda addaatiin immoo faayidaa siin qabu jechuudha.
maallaqoota hoo fakkeenya fi mobile banking kana transfer yoo gootu hoo leencoo of erguu edda magaalaa yeroo ammaa dijitaaliidhaan transakshinii goonuu kana to'achuun isa baay'ee ulfaataadha. Dhimmoota gidduu kana naqunnaman keessaa baay'eetu jira waan ta'eef. Dhaddachi jibbaatallee murtii akkanaa kenneera waan ta'eef. Maal siin jedha? Akkaawuntiin namichaa jira dijitii 13 15 waan akkasii dijitoonni qaban kun jirani laaltee jirta. Maqaan aga kakayyuutti jira laaltee jirta leencoo asan galate laaltee jirta. Lammii tokkummaa abdiitti yoo galchite haala kamiin hin dogongore jechuu dandeessaa. Dogongoruu kee haala kamiin mirkaneessitaadha dubbii ka ta'amu. So bankiin dirqama akkamii qaba? Bankiin dirqama inni qabu bilbilee fi Mr. X'n tokko maallaqa sirratti galchee jira. Kanaan ol dirqisiisuu hin danda'u jechuudha. Deebisii fi irraasii kutee si deebisuu hin danda'u jechuudha akkaawuntii isarra. Why not millions, billions? Hin danda'u. Sodaa rabbii yoo qabaate malee namni sun haalli ati itti gartee namnumtu sinuu bakka biraa jiraachuu danda'a jechuudha. Asii jijjigaa ta'uu danda'a. Asii fageenyarra beegii ta'uu danda'a. Asii madda walaabuu ta'uu danda'a bidireefa. So challenge baay'ee jira jechuudha. Of eeggannoo gochuu. Ammas ilaali. Yeroo sadii maqaa cheeggodhi. Yeroo sadii ammoo lakkoofsa sana cheeggodhi. Kana malee qophiin qoraasuma seeraa waan gartee ittiin isin jiree guyyaa keessatti waan isin qunnamaati jechuudha. Guyyaa keessatti waan isin qunnamuu danda'a, waan hawaasa keenya qunnamuu danda'a kan waliin irratti haasofnu egaa dhimmoota akkasii tana alatti dhimmoota biraa waan addaati miti. Seerri egaa qananii miti. Law is not luxury. Seerri qananii miti jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha yoo jenne kan qananii'oonni qofti, kan dureeyyoonni qofti, kan warroonni baratan qofti, kan abbootiin taayitaa qofti yookaan kan abbootiin amantaa qofti yookaan namni gurraachi qofti yookaan magaalli qofti yookaan diiman qofti dhiirri qofti yookaan dhalaan qofti beektee dhiiftuu miti jechuudha. Seerri kan nama hundaati jechuudha. Law is for all. Seera hin beeku, seera dogongoree, seera waan wallaaleef waan kana raawwadhe jechuulleen ammoo itti gaafatamummaa jalaa nama hin baasu jechuudha. Itti gaafatamummaa seeraa jalaa waan nama hin baafne fi itti cichee haala adda addaatiin yeroo garagaraatti waan tana kan hojjedhu jechuudha. Resistance politiksii keessatti guddanne barsiisan afaan amaaraa nu barsiisu yoo kilaasii seenu irraa bahaa turre. As the last 1998 seera yoo naga'u maateriaalonni barreeffamni seeraa hunduu yommuu afaan amaaraa fi afaan ingiliffaatiin barreeffaa turan jechuudha. Baay'een isaanii afaan amaaraatiin barsiisanuu gaafa lecharsi godhu afaan amaaraatiin. Gaafa yuunivarsiitii dhaquun akkamitti siivil koodii akkamitti haa dubbisure. So sababa kanaani namoonni keenya egaa kan seerarraa fagaatan kan seeraan wal wallaalan bakka seeraa kanammoo namoonni waa murteessan kuni sirna dabre kana keessatti namoota agartee warra biraa turan jechuudha. Hin dhidhiibanii maal godhu si cunqursuu. Dosee namni keenya dura dosee qabatee dosee fa'aa qabadhee deema. So namatti tola baay'isoo yoonni akkasii suni. Rakkoo akkasii sana keessatti guddannee maatiin keenya rakkoo akkasii sana keessatti guddatanii har'a garuu jaarraa teeknooloojii kanatti namuu bakkuma taa'u. Fageenya kamirraayyuu bakkuma taa'u sadarkaa guutuu Itoophiyaatti namuu bakkuma jiru moobaayilii ofii tanaan. Kammoo production illee dhageeffadhu jedhe barreeffamaan jira jechuudha fuulota social media kiyyarra. So haala miidiyaan ittiin hojjetamu kamiinuu
gara fuulduraa rabbi jedhe immoo ogeeyyota bubbuleeyyii qabannee akkasumallee immoo namoota haqi isaanii haala hin taaneen harkaa baddillee dhiyeessaa haala isaan jijjiirraa jechuudha. Jijjiiruu nurra jiraata haala isaa adeemsa keenya jijjiiraa itti deemna waan ta'eef akka irraa fayyadamtan bakkuma jirtanii haaluma jirtan keessatti bakkuma jirtan keessatti yoo xiqqaate waan nam haasa'u kanarraa waan an kaasu kanarraa ufii fakkeenyaaf amma osoo karaa deemtu asheeta wayii baaqila fa'aa waan mimmi'aa kana yoo cabsatte asheeta fi bareeda biran dabran jedha Oromoon jedheetu Oromoon kenna. Isaas hin ayyamamaa. Hin ayyamamaa. Waan akkasiisantu jira jechuudha. So firiin mukaa tokko paappayyaan bareedan tokko haa jennu maangoo haa jennu dallawa nama biraatirraa dallawa keetirraan dhufee akka malee gaheera. Na nyaadhu jedha. Akkam goota seerri maal jedha itti himii waarni godhi jedha malee kutadhu siin hin jedhu. Seerri egaa hariiroo hawaasummallee hin eegaa jechuudha. Maaliif qalbii walitti cabti bara. Asheetaaf bareeda bira dhufan jennee amma baaqila namatti seennee yoo kunnu abbaan itti xaare suni keessattuu amma xaa'ulleen dabalee mi gatiin humnallee dabalee. Bareedoo akkam goota akkamitti bira dhufu. Argitee waan so dhimmoota akkanaa kanallee gurruma wal bubuufnaa jechuudha. Hanga fedhellee jaalalli jiraatu walillee jaalattan hiriyaa keetis ta'u maatii keetis ta'u qarshii 500 ol yoo kenniteef malee yoo liqeessiteef waliigaltee barreeffamaatiin taasisi. Boru guyyaa biraati. Gurratti jala. Boru guyyaa biraati. Seerri 500 fi isaa ol liqeessita taanan waliigaltee barreeffamaa godhii kanaan ala ittiin deeminii yoo gidduu keessanitti wal dhabdeen ka'e ani sin beeki kunu nagayee baankii qabaa sin baasu jechuu hin ta'u sunis fudhataman qabu jedheera seerri. Akkasuma inni liqii waliigaltee barreeffamaatiin fudhatee gaafa deebisullee immoo waliigaltee barreeffamaatiin deebisuu qabaa jedhee kaa'eera jechuudha seerri. Seera dhaalaa keessatti hoo dhiira fi dubartiin mirga wal qixaa qabu. Tokko afraffaa heerumtee bakka fedhaa jiraatu. Isiin ardaa namaa jirti. Ardaa namaati irratti heerumtee qabeenya abbaa kiyyaa yookaan haadha kiyyaa na wajji dhaalti hin ta'u. Sirrii miti jechuudha sunillee walqixxummaa saalaa irratti walqixxummaa dhiira fi dubartii irratti. Isheen tokko amantaa jijjiirattee bakka biraa jiraattillee warra ishee sanirraa dhaaluudhaaf wanni isii dhorgu hin jiru jechuudha. Ijoolleen gaa'ila seeraa keessatti dhalatte. Ijoolleen gaa'ilaan ala dhalatte. Akkasumallee immoo warroonni guddifaman mirga wal qixa qabu jedha seerri ammas. Inni guddifamee nama qixan fudhatu. Inni alatti dhalatee gaa'illi seera qabeessi osoo hin jiraatiin alatti dhalate waan ta'eef dhufee hin dhaalu no hin ta'u jechuudha sunillee. Si gaafa abbaan kee fi haati kee wal fuudhan cidhi daggafamee maallaqni meeqitti bahee dhalate san gaa'illi geggeeffamee dhalate sanii wajjin inni alatti dhalatelleen mirga qixa qabaa. Inni guddifachaa fidame sunis mirga qixa qabaa. Guddifachaan inuyyuu gara lachuu dhaaluu danda'a. So waan akkasii kana laallaa jechuudha. Dhimmoota akkasii sana laallaa hundi keessanuu ulfaadhaa galatooma. Kun qophii qoraasuma seerati. Qoraasumni seeraa seeruma qoraasti. Seera fi nama walitti urgeessiti. Seera fi nama walitti fiddi. Wal hubachiisti.
karaa naamusa eeggateen, karaa ogummaa eeggateen, karaa tasgabbii qabuun akkaataa ammoo hawaasni keenya hubachuu danda'u. Dhimmoota amma kaasaa jiru kana agartanii miti. Akkaataa itti hawaasni keenya hubachuu danda'uun jechuudha. Hawaasa keenyaaf galuu danda'ani. Jargon wordis yookaan ammoo jechoota seeraa sanaan osoo hin taane afaan hawaasni keenya loqoda hawaasni keenya akkaataa hubannoo jechoota ittiin hawaasni keenya hubachuu danda'u saniin kan hubachiistuudha, kan hojjettuudha. Yoomiyyuu isiniif jirti. Achumarra jira. Fuula social media hundarra jira. TikTok irras baay'oo irra jira. Yeroo hojii mootummaatiin ala sa'a 2 walakkaa haga sa'a 6 walakkaatiin gidduu kanatti hin danda'amu. Sa'a misaa keessatti nama rabbi na dandeessise sa'a 6 walakkaa qabee haga 7 walakkaatti rakkoon qabu. Galgalas egaa sa'a 11 walakkaa qabee hanga sa'a kanatti guyyoota dilbata ammoo guyyaa guutuu dilbata guyyaa guutuu keessatti egaa bal'inaan namoonni bilbiltan kan waliin haasofnu ta'a kan gaafii isin gaafattan yaada isin qabdan namoonni baay'een amma sodarraa ka'anii gaafatu. Nan hubadha yeroo baay'ee sodarraa ka'anii tilmaaman osoo akka inni ta'e yabaluun tokko na himachuu danda'ai akkana na godhuu danda'ai. Ogummaa keessa turtuu kana keessatti gaafii kamtu gaafii dhugaadhaan actual okar ta'e yookaan happen ta'e gaafii kamtu immoo gaafii sodaa'aati hin beekta jechuudha. Hundumaan keessummeessita hin gorsita. Fakkeenyaaf laayivii farra dhufanii amma dura waarni godhamma TikTok irratti namoonni laayivii dhufanii yoo gaafii gaafachuuf deemanu yoo gaafiin kee gaafii iccitaawaa ta'e karaa keessatiin bilbilii akkasitti haasofna. Public waan ta'uun irra hin jiraanne fa'a. Mala sitti malaa bar namni kunis waa deeffachuuf yoo ta'e amma sunillee jalumfaa taa'ee carraan itti dhageeffatu jiraachuu walitti mala namni. Haalan taane ammoo barumsuma sirnaaf barsiisaa ati jirtu kanallee bar har'a deemee osoo 50,000 walii galtee barreeffama malee fudhate ati kenniteefi amma immoo gorsa kana dhageeffate inni immoo gaafa jedhuuf dhimmoota baay'ee jira jechuudha. Namni keessattuu waan dabaa kana fayyadamu baay'ee baay'isa. Takkatu garaana nyaate barreeffamni wayii viidiyoo sannaa ergeeti namni suni kana dhageeffateeti namni wayii akkanatti waan akkana na dhoowwate look baay'ee garuu immoo nuti akka ogummaatti barsiisuma qabna maal gootare. Kanaafi osoo waan uumamne osoo rakkoo wayisittiin uumamne seera hunda hubadhuu kan jedhuufa. Erga rakkoon uumame qofa haphii ta'e qofaa miti. Warri kenna maal jedha warri ollaa suni warri soddaadha darganyaa maxxaa barbarree qantisu dursanii proactive kaayyoomti qoraasuma seeraa keessaa tokko hawaasa seera hubate arguu dursee hubate jechuudha. Seera beeki gartee osoo waa tokkoon uumamuun dura kan yeroo masan dhufee laayivii sirratti iyyuu bilbilaan sitti iyyuu osoo hin taane kan dursee hubatu iyyuu kan dursee gartee hubannoo seeraa gahaa barbaachisaa ta'e qabu arguudha jechuudha. Kaayyoo keessaa inni tokkoo fi inni bu'uuraa jechuudha. So amma namni sun garuu baay'ee natti dhagahama. Maal gootare waan beekeef namni sun sirrii miti jechuudha. Haqni namaa uuma namaatti dhugaa dubbachuudhaaf kan seerri jedhu akkuma jirutti ta'ee sodaa waaqa itti amannullee qabaachuun barbaachisaadha jechuudha. Fakkeenyaaf amma gaa'illi karaa sadiin raawwatama. Karaa seera mana murtiitiin mana qopheessatiin aadaa kan jennu kana amantaadhaan raawwatama miti. Diiggan gaa'ilaa garuu karaa tokkicha mana murtii qofaani. Yoo ati kana jette garuu shayni wayii dhufee amantaa nu balleesse yoo jedhe hin ta'u jechuudha. Hin ta'u.
wanni amantaa akkuma jiru ta'e ittiin buunu garuu waan seerri jedhu sana immoo akkasumatti itti deemnaa jechuudha. Shari'a koortiin akka jiru hin beektanii maal manni murtii amantaadhaallee jira miti. Amminumaa labsii haaraan bar haga mana murtii oliyyannoo mataa of danda'e qabaatutti illee dhaddachi jibbaataa jechuudha. Mataa of danda'e akka qabaatutti illee irra deebiidhaan labsii haaraan hundaa'ee jira waan ta'eef sunis achiin irraaffateeti asiin bakka amma taa'eetuma manuma taa'ee sirraa bu'eera bakka sadeen arsiin qabduun si xalaaqee yoo jedhee hoo. Is that correct? Isaafis gaafa harki qaqallatee bakka deeme sanitti waliin horannee turre waggaa haganaa qabeenya sana osoo fudhatiin bahee naafaa qoodu gaafa lakkii erga addaan deemnee anis bulii horadhee isheenis bultii horattee waggaa 10 geenne irra gaa'illi keenya hin jiru jedhee no hin jira jechuudha gaa'illichi hin jiigne seera duratti hin jiigne waggaa 20 waggaa 30 40 10 turmaata yerootiin gaa'illi diigamu hin jiru jechuudha gaa'illi haalan diigamu hin jiru soo kanneen akkana kanallee osoo asumatti qabeenya waaqa waliin qabdan san addaan fudhattanii qallaba daa'imaa murteessitanii jiruu keessan gara biraa jiraachuu hin danda'amu har'a haalan eeggamneen akkanumatti dhiistanii waan salphaa gootanii laaltanii bor immoo bakka bultii achitti ho'ifattan sana irratti illee gaafa rakkoon uumamu gaafa rakkoon akkasii suni uumamu jiruu isin jeeqaa jechuudha dhimmoonni akkasii sun isin jeeqan waan ta'eef qophiin qoraasuma seeraa egaa kanneen akkana kana hubannoo uumuti jechuudha. Hubannoo uumuti bifuma tasgabbiitiin kan abbaati waan ta'eef har'aaf egaa yoo xiqqaate gara daqiiqaa almost sa'a tokkotti hiquuf deemna. This a long live irra ka ture anarra dheeraadha guyyaa yeroo jalqabaatiif hagana kan namarratti fudhe daqiiqaa 20-30 ol tureen beeku garuu namoonni agartee gaafa hordofaa jiranu gaafa dhageeffatanu bal'ifatteetuma itti fuftaa si fudhattee jechuudha dubbiin seeraa tuni bal'oodha hin dhumtu osoo halkanii guyyallee kanuma haasofna jennee hin dhumtu walumattuu siinee walumattuu dhaabnee homa haaraa dhufa homa haaraa jira sanumti boru waan biraa ta'a. Murtiileen dhaddachi jibbaataa immoo kan murtii duraan kennan sana seera asitti diiganii kan achitti murtiin dhaddachi jibbaataa immoo murtii dirqiisadha jenneera kan mana maree federeeshinii jira fakkeenyaaf darbiinsa yeroo lafa baadiyyaa yoo fudhanne duraan waggaa wayiitiin hin daangeffama ture rakkoo uuma ture amma garuu darbiinsi yeroo hin ka'u jedhamee jira sababan ta'u jedhamee jira lafti namni tokko mirga itti fayyadamu lafa baadiyyaa darbiinsa yerootillee hin dhabu darbiinsa yerootillee hin argatu jedhamee jira waan ta'eef. So dhimmoota akkanaa kana fiduu qabnaa jechuudha. Hubannoo akkasii sana uumuun dirqama ta'a jechuudha. Dirqama ta'a irraa fayyadamuu qaba namni waan ta'eef seerri namaaf ba'a. Seerri shelfiidhaaf hin ba'u. Seerri galaanaaf lagaaf hin ba'u. Mana keessa taa'uudhaaf hin ba'u seerri. Seerri warra humna qofa qabaniif hin ba'u. Seerri dureeyyii qofaaf hin ba'u. Seerri baay'ee kaasuun hin danda'amu waan ta'eef har'aaf egaa warroonni teettanii yeroo keessan kennitanii dhageeffattan warri yaada keessan kennitan warri sheeris gootan hundi keessanuu ulfaadhaa galatoomaa qophiin qoraasuma seeraa galata guddaa isinii galchiti. Egaa dhaggeeffattoota hordoftoota keenya kun qophii qoraasuma seeratti qopheessan leencoo asanii har'aaf egaa dhimmoonni ijoon laalaa turre dhimma waliigaltee hojjetaa fi hojjechiisaa keessatti mirgaa fi dirqama hojjetaa fi hojjechiisaa laallee jirra. Turtii yeroo waliigaltee hojjetaa fi hojjechiisaa laallee jirra. Akka waliigalatti ammoo waan amma keessa babbaane kana maallaqa qarshii 500 fi sanaa ol liqeessuudhaaf liqii sanillee deebisuudhaaf waliigalteen barreeffama akka barbaachisu gara biraatiin ammoo waliigalteen yookaan ammoo bakka bu'ummaan abbummaa aangoo abbummaa akkasiin kennine abbaa akkasiin taasisne qabeenyi sun kam abbaa bakka si buufatee sana akka ta'e gara biraatiin ammoo